Jirtu maatii keenya akkam nuuf jirtanii nuti nagaadhaa galata rabbii isinis immoo akka nagaa taatanii abdii qonnaa waaqayyoorraa nageenyi keenya bakka jirtanitti isin akka qabu isiniin jechuu jaalannaa. Egaa har'asii deebinee dhufnee jirra. Har'a immoo maal fidee dhufe seetanii gaaffii namoota hedduu jechuudha. Keessattuu koomentii jalattis gara miidiyaa biraatiinis na gaafattanii maaloo bal'atu isaa meeqaan gurguramee meeqaan bitamee nuti isin bitachuu barbaanna harmee teenyaa binnaa obboleettii keenyaa binnaa ofii bitannee lafa qonnaa warra jettan hundumtuuyyuu kaayyoon keessan hunduu garagara waan ta'eef warroonni jettanii na gaafattan gara waasaappii bakka miidiyaa fayyadamtaniin jechuudha baay'ee keessan teelegiraamiyaanis kan na gaafattaniin jirtanii. Innaa egaa oolumatti qabaa simarratti isinii deebisuu barbaadetanii tokkoon deebisuuf immoo yeroo hin qabu dhiifama haadha daa'imaati waan ta'eefani daa'ima kiyya yeroo rafanitti kan kanaa yoo hojjedhu innaa kanaaf egaa sa'aan kun kan gurgurame asuma magaalaa Asallaadhaa naannuma nuti jirru kan itti gale immoo Saguree jechuudha. Sagureen warroonni beektan magaalaa Sagureeti. Egaa kan gurgurameen immoo waagaan isaa baay'ee gaariidha. Sa'aan akkuma argitan faranjiidha Ameerikaawii jedhan. Innaan nama bichaa miti wariinis Ameerikaawii ta'ee jira. Chaayinaan hin jira, Taayilaand hin jira, Kooriyaan hin jira. Egaa aannan garuu beekamaan tokkoffaan Kooriyaadha jedhanii. Kunillee isaa sirriitti shaggaadha akkuma isiniin jedhe yeroo darbe isinii dubbadde viidiyoo irratti leetirii ganama 10 galgala immoo 9 isin kennaa jedhame. Egaa kunuyyuu jechuudha biyaansi aannan yeroo kanaatitti kontiraata yoo kennan leetirii 10 kennee tokko osoo kennee tokko manatti irraa hambifatanii ijoollee keessanii warri uddanis ofii keessanii uddaniyyuu leetirii 10 kuni kan ganamaaf galgalaa walitti biyaansi gara 40,000 jala fudhattu jechuudha. Aannan yeroo kanatti baay'ee tokko waddadee jira waan ta'eef egaa qalaalumatti yoo kana fudhattan jedhan damuusa madaamii saniin caalamoo hin caala maaliin caalaa baay'inaanis xiqqoo malee yoo hanqate asitti biyya keessanitti boqonnaa qabdanii yoo isin dhukkuba mana yaalaa deemtanii namni ofii isin gaafata nama dhukkubsate deemtanii gaafattuu kan du'e hin awwaaltuu waan baay'ee jira biyya keessatti jechuudha hin beektani. Innaa biyya madaamii immoo mara araba jechuun anis argeetan jira mana hi'aa jechuudha. An akka kootitti garuu mana hi'aati. Maaliif nama dhukkubeetu mana yaalaa sanuu haquun guyyaa hedduun itti fudhata hojii dhaabanii deemuuf. Innaa kanaaf egaa biyya ofiisitti immoo hojiin numa harka jira. Birriin nu harka jiraannaan bakka xiqquma biizinesii harkaa qabaannaan waan hedduun hojjennaa jechuudha. Wariin amma xiqqoo sababa nadaajiin dhabameen fiinoon waddadee jira. Makiinaan hin jiru. Fiinoon xiqqoo tanatti waddadee bakka galabaa yeroo bonaa bakka barbaadanii baadiyyaarraa bittanii makiinaa feesistanii magaalaatti galfattu. Wanti biraa bishaan immoo gibbii keessanii dhabame immoo jaarikaan birrii 5 ta'ee jaagootameedha. Birriin tokko dabalee nadaajiin dabalaan birrii tokko dabalee jaarikaan birrii 6 ta'e. Innaa bishaanis nadaajii malee hin hojjetu na fakkaate malaanuu. Kanaas hin jira egaa sa'aan kun meeqaan bitame seetanii 180 gurgurame 180 hin jeenaa maalii buuphanuu birrii 30 taate hanqaaquun takka killee moo hanqaaquu jedhanii hundaan taate na fakkaate birrii 30 taate wariin hindoomsaan kun dhugaa baay'ee tokko nagaarra manaayyuu birrii kaashan gurgurame dhugaa dubbachuudhaaf innaa wariin isaa makiinaa malee hin deemu. Kunoo fakkeenya Asallaa deemee Saguree hin galu. Osoo warii Habashaa ta'e magaalaa garuu wariin akkanaa Arimaas waan ta'eef hin galu. Makiinaaf fe'amana. Kanaas isiniin jechuu barbaadetanii 180 bitamee baay'een keessan na gaafattanii warroonni bitachuu barbaadan immoo raaddeen illee ta'ee wanna barbaadan ni jira.
rakkoon hin jiru isiniin jedha. Obboleettiin keenya dhugaa baay'ee gammadde. Obboleettii keenyarraa jechuudha haati isaa egaa kaasumatu manaan gahee fi haati mucattii sanii jechuudha qallaaluma kana hin gammanne dhugaa dubbachuudha fi dura xiqqoo rakkattuu turte na fakkaate bakka dhugaan dubbachuudha hin boosisan keessa darbitee bakka sa'a daabbastee maal jettee warii manaati waan ta'eef omaan dubbatu amala qabeessa inna daabbastee maal jettee bakka dhugaa akkuma waan irra ilma'ee arumatan haybii fi a'aa gurgura'eeti. Haybii beektu warri haybii gurgurtan naannoo Arsiitiin gurgurama. Haybiin baaldii takkittiin 3,000 taate. Baaldii 2 yoo gurguratte 6,000 gurguratti jaartiin nagumaan teessee jechuudha. Innaa aannan leetirii amma 200 deemaa jira. Innaa baay'ee ulfaataa jiruun kanaafiyyuu anqulaalii kan nama amma gizee kana horsiisan handaaqqoo fi warii aannaniiti. Siniin jedha gamaatii koo sagalee isinitti neerissu kana 180 siniin jedhee jira. Nagaa naaf taa'ii baay'ee tokko sin jala ammallee sabiskiraayibii go'a laayikii godha ammallee piliis laayikii godhaa laayikii yoo ga'e ta'e nu fayyada. Innis wanna bareedaa sinii fidaa